Akka jireenya amma biyya kana keessa jiranitti jechuudha. An ka dhagahe Dubaayitti dubartiin dhiiraa birriin kenniti, dubartiin dhiiraa laayisansiin baasti, dubartiin maali hin gooti, dubartiin silaa wanti dhiirri godhuu qaba dubartii godha. Haabtaa godha uummata fiqirii. Abdiyyee galatoomish. Sila dubartiin godhuu qabu dhiira godha jedhanii waan haasaa turaniif bexaam itti sodaadha ture rileeshinshiippii keessa galuudhaaf enna. Tokkoffaa alfannoori biyya kana dhiira biyya kanaatiin kan garagara isa godhu ጊዜ tokko tokko just አንዳንድ ጊዜ የምትፈልገውን ነው የምታገኘው። waan ati barbaadde rabbi sii kenna. Silaa dhiira biraa ta'e immoo abbaa bye bye. Sinii gala afaan Oromiffaa haasa'uu haasa'uu jechicha fayyadamuu badhu. Waan ati jette irraa waan ati jette irraa sitti hima. Baazawwee dhiirti biyya kanaa hundaa miti akkasii ta maallaqa shamarraa eeggattu wayim maal maal jiraattu hundi isii irra baay'ee irra baay'een dhiira biyya kanaa dafkaan bulaadha dafkitee bulti. Laakiin ammoo lama sadii afur ilaa kudhaniitu maqaa uummata kanaa nyaata malee. Waan si dhaamurra. Maalti Agartee? beenaree kun hundi keessanii hundi isaaniitu asuma bahee kun birrii dhiirri nu gaafatee dhiira birrii kiraarraa kafallaa dhiira Hin sobdi laayisensii hin sobdi. barsiisanii dhiira akkas Kam godhanii daa'u dhiira waa akkas siimuu godhan. Ani waa akkas siimuu dhagaye. fakkeenyaaf. እሱ ቢሆን አንድ ነገር ልንገርሽ፣ ግን እኔም አላየሁትም። ፈልጋ የዛን ጊዜ barbaadde ጊዜ ሰ wajji balleessiteeti malee harkatti wanti isiin kenite miti. Ayiwa ayiwa. Habib Goobas. no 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 Ingilu. no no. Ani Muhammad በህይወት Push godhi. ዘመን Muhammad Hassan. አንድ በህይወት አዳምጪ፣ ዘመን አንድ ጊዜ dhaggeeffadhu akkana ባያ dhaggeeffadhu በህይወት ዘመን biyya kana keessatti dubartiin akka dhiiraa taate silaa waan dhiirri gochuu qabu dubartii godha. እኮ ማለት እኮ ጊዜ wajji jiran Dubartii sanitti wajjuma balleessitee geessitee akka ጊዜ harkatti qoxxoortee itti Faaxumaa. kenniteetti ጊዜ gargar baate miira keessa seente akka haasofti malee isiinuu si jammar isa wajjin waggaa meeqa isa wajjin mana galte eessaa birrii kan hunda fida dayidee itti kennite. ሀቢብቲ እኔም ስንት ጓደኞች ሳይሆን ከጓደኞችም አልፎ ኩኑ አሰራት ሚዲያ መራቱ ፓብሊክ መራቱ ወርጋ ወለገሩ ነው ጓደኞን ኪ ነፍ ናቸው ነፍ ተካላ በር ነፍ Gaaffiis akkasii qabati. Alfanuur dura jaalallee qabattee qabdi beektaa? ኦፍ ኮርስ እንቀብ Tidaaritti hoo seente? ኖ ትዳር ውስጥ ገብቼ አላውቅም። ኢቭን እንኳን ትዳር አይደለም ሪል ሪሌሽንሺፕ ኖሮኝ አላውቅም። Jaalallee siin በእርግጥ jedhu አፍቅሬ አውቃለሁ። jaalallee siin jedhu just jaalallee siin jedhu isa miidiyaa irraati miti. Jaalallee kee kan miidiyaa baay'ee baasawee an beeka isaa miti. Kan hariiroo jaalallummaa rileeshippii face to face waliin dabarsitee hin baana malee. ሶሪ Face to face kan isa waliin jiraattee hojii dabarsite. ከወጂን ድራ ወጂ ድራቴ አልፈኖር Isa duraan baana malee isa amma waliin hin jiran naan jettee nu ሶ isa duraa yaa so what maal waan isin duraa maal jette sorry Okay. Inni san nama isaadha nama biyya namaati moo nama biyya biyya Itoophiyaa jirudha? Maqaa isaatu yaadadhu እንኳን biyya isaati miti bannaata. Akkamitti dagattaa dubartiin hiriyaa isii jalqabaan dagattu jedhan maqaa maaliif nu nyaatta qoyte? Deema buun beeku. Jechuun bakka na daga wanna hundaa wanna an duraan kanaan arge kana kanaan dura waan argee hin beekne mucaan na agarsiisee jira. Deetaa bazaa deetaa wanna intin gangalatu dhabuu miti. So I don't know. Like I don't even remember. Eenyu fa'aa silaamayyuu tasa ijaan ee mucaa kana eessatti beeku eessatti ee jedhee yaadatu fa'aadha. Galee. Oh, okay. Amma ani Kakaa na bayaaniin godhe Amma akkasuma. jecha amma gaafachuu barbaadde kana naa galee ture garuu bika kanatti osoo wanta barbaade ta'e Yoo amma wanta jira akkanaa alfanna dhugaan online kee live kana irra dura jira. dabarsinee jedhee namni siif hin Gatiin jiraatu gommaa mura intinii godhame itti Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jirtu. Akkam nagaadha? Welcome. Nagaa alhamdulillah. Dubbii qabbaneessuu dhufeera. Maa Ah, Immoo yeroo haasoftu kuma of hin qabdu. dawwaltee maa? Gidduu sanitti waa Nagalchita meeqa moo? gidduu sanitti waa meeqa dagatte? Ha? Waa meeqa Sila dagattee? qoy akkasii mitiyyuu salaamtaa akka haati mana abbaa manaa gaafatu gaafadhu kaati jalqaba Faatima. Eenyutu natti Akka erge gaaffii? Nama natti erge san. Dubbisa malee isii maal dubbisa bakka wal hin beeknu anaaf isiin amma as keessatti. Salaamu alaikum. Wanna meeqa jettee namni kun achi sheerii natti godha sheerii natti godha. Maarree waan public it is fine. Keessaa hambistee wanna biyaansi sin dhunganne ani gaafa jalqaba seeru. Maarree boqoo na dhungate no namni no seriously maarree yoo na dhungatte illee boqoo na dhungatte kamarree. Maal No, obboleessi keetii sabni hambifte. An saalfadheetu maal lafa eega malee isaa ol godhee hin laallee nu jenne hindi akkasuma jenne. Jechuun wallahi dhungoo akkasiitti himti kaa jechuun yaa just boqoo keessa na dhungate. Wanna baay'ee irraa hir'iste sanitti aaree fi Ababaallee naa kennite kalaa sorry saddagadha. gaafsamu Eh. Qoy qoy alfanuurriif gaafii takkaan qaban. Deema Eega boo waan isii hunda naa zayini maa fayyaan qabdu. Wallahi Oh, no, no, dagadhe no, garuu sana. Bilisittummi. Qoy alfanuur amma fakkeenyaaf biraazarii waa gaafachuu barbaadama. Isii gaafa wal barattaniin isiin biyya Turkii jiru Tarkii wayiin biyya biraa jirti okay vaakishina deemtee achi jirti. Hamma wal argitanitti ariifatarra jirtan. Laakiin ammoo achis deemi asis deemi san viidiyoo koolidhaan nu fixattanii jirtan wallaaltanii hojii taphattanii Viidiyoo natti mul'achuu dide. Laa mul'adhee hin beeku viidiyootti. Sitti Okay, himuun how ture to deebitan. akkamitti beektaree ati akkamitti nama tokko osoo viidiyoo sitti hin beekin akkamiin jaallachuu dandeessa? Suura ma viidiyoo isiin poosti gootu jaaladhe. Ishi viidiyoo kanaa ilaaltee jirta. Eega isiin si dhuftee amma har'a guyyaan keessan kun guyyaa wal barnootaati. Muciyyuma kana yaani amalli isiitii fi wanni asirra jiru kun wal fakkaata. Fuulli isii kun nama akkamiiti? Dhugumatti miidiyaarra jiruu fi isiin kun wal fakkaata. Kana laaluudhaa dheeyxee moo eegoo isii wajjin wal barte boodarra deemi jettee duuba maal eeguudha na dura deemi jetteen? Isitu jechuun akka na saalfataa jirtu waan na galeef jechuun alla misaalee amma shari'aadha. Gize shari'aa jechuun gize mataa kalaaltee irraa gara galtaa mire. Ee. Kaza yeroo nama geegessitu immoo haga namni sun achi fagaatu ilaaluun dirqama. Ee amma fakkeenyaaf yoo paabilikii inni sodaanne malee nu baazawwee nu warra dhiiraa shamara eegessi nu biraa achi garagaltu duuba kana laalla. Haqquma himna. Duubaa dura laaluun dirqama. Dirqama achi deemne jennee takka. Akka nama deemu achi garagalee eegessi nu biraa duuba galtu duuba akka inni laalla miti. Ee makiinaa seene isiin dinnaan makiinaa seene dheeni ammas ta'ooti keessa laalaa ture. Wayne. Eshi. Innaa jechuun waan tokko tokko waan isiin hambifte sirreessuu barbaada. Batalee an guyyaa takka guyyaanii fi ati isii ol fuute san bakkaan dhaabadhu hin hadoode bannaati. Adaba natti godhaa jirta. Laa wallaahi hin saalfadhe maa guyyaa lammaffaallee akkasuma ture waa silaalee ija keessa. Isiin ana laaluu irra nama 500 nama 1000 laaluu isii salphata. Batalee durbi nama jaalattu ija keessa ilaaluu hin dandeessu dhuguma sun. Bakkee jiru. Wallaa guyyaa lammaffaallee jechuun yaa at least illee hin jira miti taayimii qabna taayimii wallaa ifallee hin jira gaafa san halkan illee ishee guyyaa lammaffaa gwaddinyaa xiyya harkisee deema at least gizee isii hojii haasawaan isa laala jedhee yaadee ture beete ammallee hojjettee hojjaatee gizee garagalee jiru na laala jira beeta ammallee bakka biraa laalee ammallee gizee itti laalu carraa naa kennuu didde carraa itti Gaafa laalee wayii sala. mee jiddumaanuu waa isinii hima gaafa wayii alfanuur kiyya. Eshi. Akkuma kiyya kana isii shamarri akkas taa qabdu kana dabbaa qabdu kana dhabbate beektaa. Dhabbasee ishii maal naan jetti akkuma fattum kana jechuudha. Roomaantikii kana jaalatti salaata ol fuudhu. Isiin na ol fuudhi naan jette. Ammaan tana yoon akkanatti na cinaa dhaabbattee isii ol fuudhuu hin danda'u beektaa. Daaga wayiirra dhaabbattee daaga wayiirra akkasii ol fuudhu daagisee hin qabu. Innaan isii ol fuudhu isii itti tolee jira. Ani immoo lubbuun naa dhuftee hafuurri ol deemuu dide. Yoon yoon isii na fuudhee lafa kaadhee jedhe kuni dadhabaa naan jetti na arrabsiti. Akkamittiin lafa kaajee? Dhuguma waan sanii dhuguma. Gawwaddee waan biraatiin bira dabarsuu qabda. Simaan jedhe keessa. Na gubbaa teessee kan inni ol fuudhee jiru nan ulfaadhaa egaa nan ulfaadhaa na jette ana immoo naa lubbuun hafuurri naa ba'uu didee jira. Unkaan sanii yoo lafaan kaajeetu lafatti hin gadhiisa jechuudha. Harki kiyya harka jee wayim naa kufa. Sin gadhiisa jeetu dhiifee kufayyuu. Sirrii. Amma fuudheetu maan makiinumatti cirqisee makiinuma ragaa shorroisee lafa lafa dhaabsise. Mudannoon akkasii si mudanneeti. Maal akkuma isiin jette geemii taphachaa turre beekte mana keessatti Eshi. Dabaltaa godhame. Geemii baay'ee taphannee taphaan sun akkamitti akka dhufe hin beeku ani illee achuma irratti of arge. Tapha baay'ee isaa agarsiise በነገራችን ላይ በዚሁ አጋጣሚ ቴንክ ዩ naan jedhe. Okkoo ani haadha tiyyaayyuu ka dagadhe na yaadachiise. Yaa. Takka ati isiis hin baadhanne. Laala laandee Na oolmaa baadhatee fuudhee inni illee baraan hin boossanne malee. Akkam akka ta'e beektaa? Fotoon sun jechuun anatu namatti agarsiise. Isiin akkasitti post hin goone ture. Ishi. ከዛ fuula kiyyarra waatu jira ምናምን wal keessa ka biraatiin gootee post goote ከዛ namarratti ergee namni post godhe. Kanaaf isii miti. Isiin dhoo. Oo, nama biraa poosete. Nama biraatti postotee achumaan bakka baxaabbatame malee saba'aa kun akkana goonaa jennee itti yaadnee osoo hin ta'in manuma keessatti waan godhamu. Dhugaa dubbachuuf romantic illee baay'ee das nu godhee. እንደውም jidduu jidduudhaan viidiyoo takka takka ammallee gadhiisaa torbee takka takka YouTube keessallee YouTube mataa keessallee banachuu qabdan. No, Antaru yoo dubartii akkanatti agarsiisa. Dhugaa kuma sillaata isaa uffata laata godhu Oromoo keenya. Kiyyaan kun kan romantic san jedhama. Kan dala guddaa ol fuudhe. Fiigi waatu fiigi irra bayna. Waa siin jedhurraa osuma jennu nama keessanii jechuudha, nama gurguddaa mucichi san akkama miccoo guddaa san ol fuudhuu danda'e jedhanii isaan dubbatan dhagaa ture. Laa Wal garsiisan, viidiyoo keessa wal garsiisanii eebannee. Unkaan samii ol fuudhu nuti lafummattuu akkamitti ol fuudhuu danda'a salphaa tokkichaa jedhan ija dubbatan dhagee. Dhugaa dubbachuuf garuu No, akka inni jechuun ani amma sorry. Qoy, qoy qoy, natu itti hima jechuun Inni ol fuudhee isaa ani nagara viidiyoo inni ol fuudhe bar. Haara ol fuudhee taaksiin hun deemtu yeroo baay'ee. Wallahi nagarre viidiyoo inni ol baate. Ol fuudhee ture dhiisaa ni nazanne gisee si ijoollee geessu. Eenyu jala jira viidiyoon, isii jala moo isa jala jira? Kaafne godhe. Dhaga'i. Okay, yoo kaastan nagarre garuu ka isiin baatte tokkoon arge isaan naa ta'e anaayyuu. Qop jedhe gubbarra taa'uun. Isii akka asirratti amma yookaan asirratti wanti kana lafarratti haga tokko wanti dha beete. Sirra gabaabduudha. Ay, gabaabdullee akkas hundaa miti. Homaan jettu waa furdinna kanallee maal kanallee viidiyoo irratti irra mul'ata malee lafarratti baay'ee miti. Qaba gin bannaa ta'an waan san mokoruu qaba. Ishi. Ee, miira ajaa'ibaa qaba. Lamisaale kana booda dubartiin addunyaa kanarra fattu osoo itti na baattu qofatu Jicaadha. wanti jechuu danda'a. Jechuun osoo dhufte iyyuu.